Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin dagadhu aniyaa. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin dagadhu aniyaa. Ano humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduu silee aansinii hirraanfadhu. Ano humnaan qabu waa. daawwattoota kiyya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. daawwattootaaf kabajamtoota Rozan nagaan kiyya kaa'annan irraa mallee ada orang jira, orang dekat sini banyak jira, banyak cuci dia mah. Hindi kesano nagaan kiyya qilleensarraan kan irraa maddee isin haga hojjechaa akkam nagaa naa qabdanii naa jirtanii waa nyaachuutti jirra haa nyaannu isiniin jedha. Boqqolloo nyaachuutti jira akkam jirtanii jiruun maal fakkaata bakka boqqolloo fa'a isinitti agarsiisaa. Boqqolloo ooluu deemee achitti waa nyaachuutti jira. Isino akkam nagaa naa qabdanii naa jirtanii baga naa jiraattanii isin jedha. Ani Rozan fayyaan qaba. Warri Rozan maal taatee maaltu dhukkubeellee naan jirtanii Rozan kana jaalalti illee qabuun ooltu beektan akkasii kaamee kaa walumaa itti ilaallaa waan waliin ta'e jechuudha. Kanaafuu haa nyaannu daawwattoota kiyya isin biratti nyaachuu namoonni ulfaata. Boqqolloo nyaachuu jira. Asheeta boqqolloo jechuudha. Ooluu deemetini akkatti kanaas waan takka nyaanyaatu jira jechuudha. Wallahi daawwattoota kiyya isin akkamiin nagaa naa qabdan jirtan jiruun maal fakkaatti baga naa jiraattan baay'een isin jaaladha baay'ee isin kabaja. Hedduun keessanii Rozan maal taatee si dhukkubettanii boottanii wallahi laziin na dhukkube baay'een na dhukkube qilleessa jira fakkaatti qilleessaaf malee waan biraatti miti. Warri jaalalti illee si qabuun ooltu jettan jaalalti illee beekamaadhaan jaalalti falagootaa na qofaan baate reema namoonni daamtira naa beeku qabdan akkasii daawwattoota kiyya wallahi numan jira. Boqqolloo biyya keenya nyaachuu jira asheeta nyaachuu jira. Rozan jibbii biyya galchee irraa jettan uka galmanillee mala galuu dhabuunillee hin mala akkasii ka daawwattoota kiyya mee amma asheeta boqqolloo kana fa'aa osoo taate isinii fida ijoollee irra biyya arabaartee Amu biyya qaba biyya irraa dhalate kunoo maal inni beektan isaa beexelaasa beexelaa miti hapheellee miti waa fayyaa jechuun jira maqaa isaa
nyaadha. Maalisa beexalli garuu hagana fudhatu ni hagana fudhatu ni basin jira miiri akkuma beexala ta'e qixxaa xiqqishaa saniin qixxaa. Bismillah. Inni qattee Rozaa maal naan jettanii qal'achuuf nyaata dhiisee amma kun waa hedduu laala. Asiin kan nyaadha. Inni qattee miti dem uko diin na deebi'u kan hundi nyaatu jira. Tamam. Rozaa maal taatee akka nyaattu naan jettan kam. Inni qattee leesin tunaan ji'a. Maa nyaatee leesin tunaan ji'a. Ayaan daawwatu kiya maaliif akkana nyaadha gabbachuuf nyaadha xiqqoon nuuqqadhe illee jirraani. Daawwattoota kiyya gara na dhukkube wallaahi dhaziin gara na dhukkube fitti guddisoo akkasii daawwattoota kiyya hayyee hanga dhumaatti na faana turaa. Rozaan akkana nyaattee waliin naan jettan kun amma garaaf na dhukkubsee hin gabbadhadhee marga fitti guurutti jira nyaata dadhabee keessa hoo jalalan dhulfadhee siistamee jaalatoo jiraachuu sodaadhee dangeessee fedhii Ifani makumo kake isinara sobate isinara somni tenan isu somni nam paisu isinara